الحمد لله الذي فلق النوى والحب وخلق الفاكهة والأب وأبغض وكره وأحب وأمرد وداوى وطب وأنشأ الحيوان بقدرته ودب فأحسن تدبيره حين رب فالعجب لمربوب كيف يجحد الرب عم إنعامه فلم ينس في البحر الحوت وفي البر الضب وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة اجتمع بها مراد التوحيد واستتب وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأجيب عنه لكل من عابه وسب تبت يدا أبي لهب وتب وعلى أبي بكر الذي خلق صافيا ولب وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر فأكب وكب وعلى عثمان المناجي طويل ليلته مناجاة الصب وعلى علي أشجع من حام عن الإسلام وذب وصل صلاتك على التابعين بإحسان يا رب. وبعد لفيوانكية فونكية لفتية سبكية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى ربين قردو برا ديرا جدو كينيا توري ساكي هوي برا ديرا والديبوتا توري ديبونو باسي هم هفني في هم تورين دنياتنا قبت ربي والنقرسيسي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أني أكا واللقا رفو كأي توري قروق يا الرأس قهي ملي قاف ربي ميل نما جلا سوچوسي كاسي riqicha namaa kaa'ee nama tarkaanfachiise bakka barbaadan ejjetan malee akka qalbiin tiyya biyya kana dheebottee fi biyya kana jaalattuun silaa qaata jalqabaas dhufe ture. Rabbiin garuu guyyaa qaba, karoora qaba. Baga duniyaa tanarratti hafnee anillee hafee isinillee hammi haftan baga rabbi wal nu garsiise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Namoota jajjaboo, beektota, hayyoota, haawwota, ilmaan qaqqaalii duniyaa tana gubbaa dhabnellee rabbi sabrii nuu kenne isaaniifillee rabbi haa araaramu. Maatii isaan dhabeefillee rabbi sabrii fi obsa jajjabina isaanii haa kennu. Itti aansuun sagantaa kana hayyama guddicha kan sochoosee qindeessee tartiiba deebisee guyyaa har'aa kana nu mijeesse rabbi. Waa hunda dura akkuma Nabi Muhammad jedhan sallallahu alayhi wasallam التحيات لله يا رسول ربي. التحيات لله. التحيات جتشون ألفني كبجني قلتني واني كبجة جدمي ألفنا جدمي هندك عينيوتي لله كربيتي درا درسو ربي أمنتي كما كودن أول الدنيا كيس جرو كيسا شرق أبيسا نتاسسي أمنتي إسلاما نبدأ غلطي فنا. الحمد لله رب العالمين. itti aansee irra bareedaa ilma namaa, irra urgaawaa ilma namaa, sayyidul khalq wa habiibul haqq salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi ummata nabi Muhammad rabbi nu taasise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Sallu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam. Simannaan guyyaa kaleessaa isin nuuf gootan numatu isinumatu nu dhufe malee ka biroo isinitti hin dhufne. Isinumatu isinit dhufe, nuti isini isinuma walitti dhufne malee ambi ormi hin dhufne. Simannaa magaalaa kana maalummaan islaamummaa miidhaginni islaamummaa maal akka tahe garsiise nu simattanii haga nu geenyuun osoo hin taane haga ofii geettanii nu geessan. Isintu hagas gaha, isintu ummata ulfinaati, ummata kabajaati, simannaa hagas gahu nu gootanii ulfaadhaa galatoomaa. Wajazaakumullahu khayra aljazaa isiniin jedha. Gara sagantaa guyyaa har'aatti yoo tarkaanfannu mata dureen guyyaa har'aa walitti nu qabee hudaa hudan lilcaalamiin, waan abbaan qabu san dhaala jechu dhaala saamamne jedha mata dureen. Osoo as dhaabbannee namni tokko dubbachuullee baate jechi kun qofti mataan isaa muhaadaraaf danda'e yoo kan nu galu ta'e. Dur eessa turre, har'a eessa jirra, bakka hagas gahu sanirra maaltu ardii tana gannu buuse, Har'a san waliin laaluu deemna yoo Rabbi fedhe. San dura amantiin Islaamaa amantii waa hedduu Rabbi adda taasise. Ka amantiin duniyaa gubbaa jiru tokko waan tokko dhisan fakkaanne. Fakkaachuufillee fala tokko hin qabne, kara tokko hin qabne. Tokkoffaa, هذا الدين دين كن دين الإسلام دين الفطرة أمنتي أمم المنامات والمدال أمنتي فدي أمم المنامات أبو والمدال واللبون جبتو أمنتي كان كيس سنجرو يوهن كنا متاكيتي تأملي وانتي لبوتا المنامات كافيتا أتوكن جرو يوهن كنا بيكم سكيتي تأملي. دين الفطرة أمم المنما أكما رسول ربي جل عليه الصلاة والسلام كل مولود يولد على الفطرة. نمني كمو أمم سرت دلتني فطرة يجونا ست معين الإسلام توحيد الردلة إسلام من ردلة تجد رسول ربي صلى الله عليه وسلم. رجاكنا وروني أمن تابرو ترجاب عني شوبا يجولي بولي أفرتما بودا شوبامو مال را بلسو سلاك سانيت إسلام ما راف بلسو أف رجابيا سلاوان من أقفته قبل الدنيا مولي سنجتشو وان من وجين دلتيتو سرنمو إساتو رجامو وان قويا كيس أنا ما رفيتو رجا سلا أكلنا ما مال مرتيسة سمونا جاي قبل مال مرتيسة وان علمنا ما دلتي وجين دنيا كان جبهتو إسا رجاتي مو إسا قويا كيس سد بموت رجانا إسا كمي إسا وجين دلتن سني رجا دنيا تنا قبة كن قفت رجانا أمنتين إسلام أمنتي أمما تو كن قفت رجانا. والشيء الثاني أمنتي إسلاما وأنت التباس من خصائص الإسلام أنه دين الدليل والبرهان. أمنتي رجا أمنتي أولولا في كجبا في منام يوكين أبجو أرجي قبه كتاب برسومتي. أمنتان إسلاما أمنتا رجا رب العالمين الرقب كتاب الدنيا كان قب براد. هذا كتاب من الدنيا رجل أكا قرآن ساينسي وري استاتيكسي بسطي بركم على ما فكر أجها كتاب مليون إبتوكف كتاب نبرائه سير إساء إجته منن كتاب الدنيا كيس سجرو كتاب مليون إبتوكفي مليون تقدم سكال تجرنا ما قصنين جده كتاب مليون إبتوكف مليون تقدم سكال كم بارك سير قلتته ريكارديج أبسي الدنيا قال ما عمله إني برو دتشاك أنا تقول ده مكتبة كونغرس أمريكا قفا كيسة كتابة مليون صدومي سجل تجري مليون صدومي سجل منا كتابة تقف كيسة منا كتابة سن كيسة كتاب نوائك النيسة هاسو خنيسة دم دم يسكرن بيتنيم كتابة كوما تقدمي تقول جرا كيسة قف وائك النيسة قف هاسو مكتبة وان الدنيا مكتبة وان قرقدة الدنيا تبي كمان منا كتابة سجل تجري كبريتين كلندن كإنجليز كيسال لما جرا أمريكا وجين كتابة مليون إبتوكوف مليون تقدمي سجلت الدنيا تنرجع المعايير أما كتابان كان كيسا كتابني ألف إراك أبي حاجة يا إت آ إراك أبي حاجة مالتت زادت كتابني جل قبر أبي حاجة رمادت تقوم تقف كيسا قبل القرآن ربي قفا كتابني دنيا رب الرائي كمو ويتأجلو يو أندوغون غوري يو أموجج جتش كيسة إلالش كيسة يو أندوغون غوري إيميلي كان رتنا إرجع يوكيل لكوفسا كان النابل بلاجر إلى مو كتاب الرتمة تنسى إلا القرآن ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه كتاب شكيتك في كيسة كم نجري إيجال ربي جل قبل القرآن ما جري إيجال ذلك الكتاب لا ريب فيه. ألبرت أينشتاين وأنجلي قالوا قاسة قال تما جلك إجرام بيكتن ألبرت نبيتني إني القرآن كان بوسة جري الدنيا هندا أول التجرى جري سبب نيسا نما الدنيا تنا أول جروتو الدنيا تنا رها سودا دامله Namni addunyaa tana keessa taa'ee bifa kanaan addunyaa irraa haasa'uu hin danda'u jedhe. Osoo hin beeyne, osoo hin amanne, arrabni isaa ragaa ba'e jechuudha. Looboon namni jedhan saayintistii beekamaadha. Waan jedhe Quraana kana Muhammaddu katabe yoo jenne osoo hin beekin karaa dogongoraatti Muhammadiin Rabbiin goone jedhe. Sababni isaa waan haasaa as keessatti haasa'ame kana gonkuma ilmi namaa dubbachuu hin danda'u jedhe. Yoo Muhammadduun katabiin jenne jedhe Rabbi jiraachuu ragaa baane jedhe. Kanaafuu Muhammadiin arrabsurraa afaan haa qabannu jedhe. Gara lachittuu hin baasu. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaa alam taraka Rabbiin suuratul anbiyaa keessatti dubbatu. Kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Dhoohinsa guddicha addunyaa kanaan beekanan barumsa barate. Kitaaba kamtu duniyaa tana keessa bara addunyaan bara dukkanaa jettu waggaa meeqa dura? Waggaa 500 duraami? Waggaa 500 achi addunyaan bara dukkanaa jetteen. Barri addunyaa kanaa ifeeyyuu achi dura. Madiinaa Makkaa lafa isii awwaaraa. Ka girgiddaan mana isii bolokkeettii dhoqqeerraa malee bolokkeettii simmintoon ijaarame hin qabne. Mana biyyee keessa taa'ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laggeen gurguddaa addunyaa kanarra biyya meeqa keessa jiran irraa haasawa. Takkaa bahra yaabbatee hin beeku Rasuulli Rabbi. Takkaa galaana gubbaa bahee hin beeku. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Gaarreen Chaayinaa keessa jiru Quraanni dubbate. Gaarreen qabatamaa yoo ilaaltu Chaayinaa keessa jira. Wagaraabii busuut duniyaa tanarraa gaarri walitti dhaabbatee bifa kalarii boora diimaa adii wal bira qabu addunyaa keessaa Chaayinaatti argama. Quraanni ragaa bahe Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Dukkana galaana jalaa saayintistiin biyya Jaappaan waggaa 9 qorannoo irratti gaggeesse. Galaana jala dukkana guddaan akka jiru waggaa 9 qorannoo godhee wayita keessaa as bahu yeroo inni gabaasa addunyaarra tamsaasuuf waraqaa qopheeffatee gabaasa dhiyeessuuf ka'e. Saayintistiin beekamaa uummata Islaamaa ka Quraanaa fi hadiisa wal ummaddii qabee beekamu Zagluun namni jedhamu xalayaa barreesseef. Qorannoo ati qorattee har'a addunyaatti haarawaa gootee fiduu deemtu kana Quraanni waggaa 1400 dura lafa kaa'e jedheen. Galaana bahara addunyaa gubbaa jiru addunyaan tun parsantiin 75 maali? Bishaani. Maa akkas godhe Rabbi? Galaanni osoo parsantii 75 ta'uu baate addunyaa tana gubbaa jiraachuun hin danda'amu. Tokkoffaa bishaan samaawaa taanu dhuynu kana duumessa gadi jigu kana Rabbi bahararraa kaasa. Achirraa hafarfamee ol bahee duumessa ta'a. Duumessi dura bahara gubbatti uumamee bubbee ergee bubbeen bahara gubbaa dhiiba. Dhiibee lafa goggoyduu gubbaa fida, lafa goggoyduu gammoojjii gubbaa fida. Boodarra bishaan achi keessaa gadi jigu dacheen dhuyde namni dhugee bineensi dhugee ka achirraa hafe sululaa fi laga itti godhee bahara deebisa Rabbi ammallee akka dacheen hin miidhamne. Akkana qindeesse Rabbi. Bahri osoo jiraachuu baate tokkoffaa oowwaaf ardiin tona jiraachuun hin ulfaata. Harka 100 keessaa 75 bishaan turre jira. Oowwa ardii kanaa ka qabbaneesse bishaan baharaati. Inni biraa osoo bishaan baharaa jiraachuu baate silaa addunyaa tana gubbaa ajaaf jiraachuun hin danda'amu. Qoshaashaan balfi addunyaa kanaa ka Ameerikaa, ka Raashiyaa addunyaa kanaa isatti darbama. Ka Chaayinaa fe'amee isatti darbama. Bahara addunyaa keessatti darbama. Silaa duniyaan tun qoshaashaa qofa taati. Bishaan baharaatu sooqidda qaba bishaan baharaa. Sooqiddi immoo wantoota shaman, wantoota ajaawan of keessatti dhoksee awwaalee gubuudhaan bishaan baharaa wanni gahu hin jiru. Bishaan baharaa ammoo faayidaawwan ani as dhaabbadhee haasa'uu hin danda'u hedduu bishaan baharaa. Bishaan baharaa dur warri duraanii yeroo bishaan laggeen qulqulluu laggeen gaara keessaa maddan akka itti dhugan dhaban bishaan baharaa dhugaa turan. Bishaan baharaa dhuguudhaaf namni yoo tarii gara bishaan baharaa ka dhaqxan taate bishaan baharaa dhuguudhaaf bishaan baharaa danfisanii yoo jedhan hin dhugamu. Bishaan qulqulluu ta'a soqiddi keessaa bada. Yookiin immoo bishaan baharaa madditti achi siqtee lafa qotta boolla qottee bishaan baharaa fuutee achitti naqxa. Bishaan baharaa ashawaa keessatti hoyte naqxu bishaan ashawaa gubbaa buunaan bishaan baharaa hin qulqullaa'a. Addunyaan kana bifa kanaan fayyadamaa turte dur. Kana Rabbiin suuraa Quraana keessatti dukkana galaana jara Meetirii 200 yoo namni gad fagaate dukkana harka isaa osoo baasee namni arguu hin dandeenye harka isaa akkana baasee osoo argu osoo laalee arguu hin dandeenyetu meetirii 200 bishaan bahara jala jira. Saayintistiin kun biyya Jaappaanirraa qorannoo kana gaggeessee wayita as bahu Quraanni hattaa idhaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Allahu akbar. Ragaa qabatamaan lafa kaa'e. Eenyutu buuse duuba Quraana kana? Danda'aa ilmi namaa kanarraa haasa'u? Suuratul Hadiid. Quraan hadiidni eessaa bu'e? Gonkuma hadiidni kalaqamuuf oowwi ardiitii fi hattaa oowwi aduullee hin danda'u. Hadiida tokko uumuuf jecha. Hadiidni kanaafuu pilaanetii ardii teenna tanaa fi waan akka pilaanetoota Maarsi jedhan, Jupiter jedhan gurguddaa hawaa keessa faca'ee jiru kana irraa dhufuu hin danda'u. Bakka birootti kalaqee erge Rabbi. Sibiila. Suuratul Hadiidiin keessatti sibiilli ardii tana akka hin dhufin saayintistoonni olii galan. Sibiilli ardii tana irratti hin kalaqamne asiillee hin dhufne. Rabbiin waggaa 1400 dura sibiilli وأنزلنا الحديد sanuu sibiilli faayidaan inni qabu lama qofa. Lamaan saniin jiruun duniyaa tun dhaabbatte immoo. Sibiilli waa sadi ibsite aayaan tun. وأنزلنا الحديد samirraa gubbaa kanarraa ardii tanaan alarraa sibiila buufne jedha Rabbi. Itti aansee aayaan maal jedha? فيه بأس شديد. Waraanni gurguddaan addunyaa kanaa jaarraa qabla almiilaad osoo nabiyallaahi Ciisaan hin dhalatin akka lakkoofsa dhaloota Yesuus Kiristoos duniyaan jettuun san duras lolli ka gaggeeffamaa ture maali? Sibiila. Achirraa qabee haga guyyaa keenya har'a geenne kanatti taankii wanni kalaqamu waraanni guutummaa irraa hojjetama. Sibiila fiihi ba'sun humna guddicha of keessaa qaba jedhe Rabbi. Aayaan itti aantee maal jetti? Wamanaaficu linnaasi faayidaa ilma namaatiif illee qaba jedhe. Faayidaa sibiilli ardii tanaa qabu فيه بأس شديد ومنافع للناس. humna gudda sibiila keessa jira, faayidaa guddatullee sibiila keessa jira jedhe. Sooranni ilma namaa hundi sibiila irra dhaabbata. Uffanni uffannee yaanu kun hundi sibiilaan hojjetame. Manni ijaaramu kun hundi sibiilaan bocamee tolfamee sibiilaan mukni muramee wanti sibiilli hin dhaqqabne hin jiru jiruu tana keessatti. Jecha har'a saayintistoonni kitaaba meeqatti barreessanii qorannoo meeqaan duuydi isaan cite Qur'aanni kalimaa lama keessatti lafa kaa'e. الله نزل أحسن الحديث والحديث والحديد جاء من السماء لأن الحديد يحمي الحديث. حديثني ليس من رادفه. حديثني مال ستي القرآن. حديثني ربي ستي بانو قرآن ليس ميدفه. حديدني اللي سميدفه. لأن الحديد حديد كنان يحمى الحديث. حديثني إيقام قرآن ربي. كما قال يونس بن عبيد رحمة الله عليه في سير أعلام النبلاء: لين لأبي داود الحديث كما لين لداود الحديد. أكما ربي النبي الله داودي حديد لافس نبي أبي داود في اللي ربي حديث لافس جدي. لمنو إسلام ما كيستي بكا قدوك أبن قرآني هر أنوتي أدام بني أجريك وفافكران كبيكم سافي دام سافي إرقان إساء قرقدان هر دنياتي في برو آكران لإلم نما جني فيدو دربك إني تري قباب سنيك أبتي تكالمان هلالو. آية قرآن كيس جرتو آية كما جهافي دب لما في صدمي جه مع اختلاف العلماء. آية كما جهافي دب لما صدمي جه. آياتنا كيسا آيان كوما تكو في دب سقل واي كوني دبت فسبحان ربي وماما كوني هوا قدتش أرضي في سمي في أرضي اللي فرأتي سمي اللي فرأته الكون كما روى البخاري في صحيحه قافتك بخارين سيناتك هيم صحيح بخاري كست بخارين بيتنيمي مكان إساء محمد بن إسماعيل جلني رحمة الله عليه وقاكو أسدت حديثة بخاري جدو بريسي الدنيا تأسباسف هل كان تكو كيس يرو ديك دمه الربا كو كحديثة تكو بريسف قام أتي ودأتي صلاة استخارة صلاة حديثة تكو فوريتش كيس أسو بريسو بخاري دنيا تنا قبت إيسي دنيا الراديم ما دامت السماوات والأرض دب فمامو أصح كتاب بعد كتاب ربي جل في علاه كتابني بريدا كتابني كل كلهم بعد قرآناتي صحيح بخاريتي بخاري نفر فيني صحيح بخاري ماله في كيس عقبة حديث نبي محمد في كيس عقبة صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخبرت أمنا عائشة الصديقة بنت الصديق المبرأة من فوق 7 سماوات عائشة هادي تينيا دبيتك كهمتي وأي هورة تاتي نبي محمد وجهت إسحاق بخاري كيستي جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة نوبتي قافتك رسول ربي قافا تراتي يا دفنين برا بلوف جدي رسول دبرتي سقل رادوان كيسا دبرة رسول فلانين عائشة قرأ وقا أفرتمي سدد وصو علمي برسيفت دنيا الرادمتي عائشة كت بكمس أمة محمد نمني أمة محمد الدبرسي عائشة رضي الله عنها وأرضاها رفان جت قافة تراتي يا نبي محمد نبي ربلوف والسينني يا عائشة ذريني أتعبد لربي قلقلك أنا ميج أرانا كني ربك يا جبراب لاجل رسول ربي يا رسول الله وانسي جنكو وانسي ركسون أنسي ركسو وان أتي برباد سي هيبة جتين. قالت ثم قام إلى قربة قلقلوني بيكتنيمي كبشان كيسنقان أكوتي جدانين دران اللي أكوتي في قلقلو اللي قدا رسول ربي من نبي محمد دنياتنا هو جنسون قاد الدنيا من بيت من طين من أدوك إيه ساعة الدنيا هو جن نبي محمد من أدبين الرايو إنسان سجود أبو أن عائشة ميل جلا أررت سريتك كافي قربوتك قوتك كمله قاف نبي محمد دنيا الرادي من قلقل سوانيا نقبل جد عائشة من كان كيسا دنيا الرادي من نبي محمد حسن البصري مجا وقاكو أفوريت إيه من نبي محمد كان كيسا دي حسن البصري نبي محمد إن أكبني منين رسول ربي كهفي كيسو يتديمو أكنت هركانتوك أجدا قبابين الراججو دبين الرا من كان كيسا الدنيا هو كان نبي محمد تكا أصنياتي غران قهتين وفتيت در الراهن بريدين دنيا الراجل صلوات ربي وسلامه عليه. ثم قام إلى قربة فتوضأ قال له بشاني كيسا بشان بوفتني فأحسن الوضوء وضوء الجلي بريد جلي ودأتن جد. ثم قام يصلي بودك عني صلاة فأحسن الصلاة صلاة بريدتك صلاة جد. ثم بكى نبوها الرسول ربي حتى بل لحيته أريد قدك أبا النبي محمد أريد تكا أريد هاني نبي محمد أبا بكر تكا أريد هاني عمر بن الخطاب تكا أريد هاني أريد قدك أبا النبي محمد كقرنا قرنا قوتو فجينا نبي محمد ينتوي دا إساني ولالتو يو سجلي إساني لك هانجران أك إسان هاس هاجران وأن أتبرتم مالي أريد كان سوتش على رسول ربي فجينا رأى كده أريد قدنا رأيت رسول ربي صلى الله عليه وسلم أريد قوتو قبل أري الدم بافني أري كل أسدت تقدم جل جت سهبان أري الليل كوفت سهبان بر مرفين في متى إساني كيسا أريد سن كيسا إمام جنك النبي محمد. ثم سجد Sujuuda bu'anii فبكى حتى بل الثرى. رواية غريكة سوان جت عائشان أريد إساني الراقد ممان أريد إساني كيسا قد أنقل أوكلا إتلي قوقا إساني رسلاتا ممان أسكيسا هرجو إتلي كو كو قد سري قباج إسان أقاج التكاسر قد هرجو صلوات ربي وسلامه عليه. الإساني توم أبوها الرسول ربي ويتبوها سقالي الفلانين بوها قرا إساني كانت كانتو أكوان أكوتي إبدا قباجر تتيتو قران إساني أكست إيتا عبد الله بن شخير سمعت بأذني يجد قافتك نبي محمد قراء إساني أجه يجد ألا دابر قراء إساني كن يجد رسول ربي قرأت إيا نبي محمد ويتبوها صلى الله عليه وسلم. أسو أكسب بوهن بيئ الرسالة تاجرا اللي مما إساني جي سيد أسو أكسب الصلاة لفت بريء خاتي بلال ابن رباح دفي بلال ابن رباح من بيتنمي بلال ابن رباح دفي أذانا هيما قافته في رسول ربي بوهيتش نبي محمد أجهه وأنت يا رسول الله أتلمو يا إرجما ربي ما بوت جنان يا بلال وكيف لا أبكي وقد أنزلت علي آية البارحة هل كان إدنا كان آية تكن الرب النبي محمد آية ساينتستوني أجائبا قرأتوني هوا أجائبا هجر أد ويل لمن قرأها ولم يتدبر فيها وسلبته وهونغا نمني آية سنقرأ أصنتين تليني إتشتي إسي كيس بيكم سي كيس دامسا في أما إسي كيس جروهم بافني آية سنقرأ بركوت سلبته النبي محمد. إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض إن سنوب بحرف التوكيد دبي ججبيسي قال إن في خلق السماوات والأرض وما سماوات في أرضي تنكيس ججيرام هل كان في قيا والكيس ديمو كيس كلين ربي أسي أجي والكيس هفرسو كيس لآيات لأولي الألباب والرمتان إساني وآيادو دنت أمتون إسامتان إساني بالشنا في بيكم سقر قداك أبوف راجي أجائباتو كيس جرين ربي أسر راكعي سمو ساينتستوتا دلا ساممني كسموس بني ساينسي فياتي الدنيا قبت تقفا باني وإن جغرافي كدوران تكا غريكي قلم بيك تكا ساينتستوتا ورا أوروبا ويتبردو كناسني إساني قليهم بيكني أسين فرتون سمو بنمي وإن جغرافي دنيا تنا قبة نمني حق أمة إسلاما الدنيا تنا برشس هنجر وقال إبا سديه في ولك وقال إبا سديتي في ولك كادرة وقال إبا سديتي في ولك كادرة الإدريسي نمني جنمو كارتا أرضي تنا كدوك دوبة دتش اللي كاسي فولدورة دتش قفامي دوبة دتش تنا كاسي كساينتستوني أوروبا وقال إبا سدي جارة سدي كارتا قدتش أرضي كناجر أني فيدما تران أمة إسلامات الدنيا تنبرسيس جلقب نمني جلقب سينا الدنيا كيست لكوفس هر الدنيا نتفيدمت كأربعة تيمتي كأربعة سنة قرتني من لكوفس أربعة كأربعة سوني كأربعة تيمتي أسلت كورة هنديت لكوفسي أمة إسلاما كهر فرنجين أوروبا أمريكا من برمسات اسم فيدمتنا كانتو محمد بن موسى الخوارزم بغداد كيست إساتو قومي جلقب لكوفس الزيرو توكو لما سدي أفرجل هنجا سقلف سقلتي لكوفس كان أومي إسلا الدنيا كان أكاكين أمة إسلاماتي لكوفس توكو يتفيدمو لكوفس توكو بريسي قبرة لكوفسي وانا ككيبيتي كوتا كان قبامي قبرة روغ توكي جتشو إني واني فيدمي كانوا روغ توكو في كيسا قبل لكوفس توكو لما بريس ميك اوف كيسا قبل روغ لما اوف كيسا قبل سدي بريس ميك اوف كيسا قبل روغ سدي اوف كيسا قبل افوريلي روغ افور اوف كيسا قبل شانيلي روغ شان اوف كيسا قبل فكرة كنان كودي كان فيدمي نمني جلقبة مسجد كيسا تائلة كوسا كان أومي محمد بن موسى الخوارزمي. علماء إسلاما كان بيا فارس يوكين تهرى إيراني جنو مقالة خوارزم ganda Khawaarizmi dhalate. Khawaarizmi amma bishaantu irra garagalee magaalaan sun baddee jirti duniyarra. Bishaantu irra garagalee hin jirtu. Biyya san keessa dhalate Ibnu Yaasmiin Morokoo keessa lakkoofsa san fooyyessee addunyaa kanatti as baasee har'a yuunivarsiitii manni barumsaa kitaabban saayinsii wal qabatuu fi barumsa addunyaa akaadaamii wal qabatu tokko ka keessaa nafni duniyaa itti fayyadamaa jirti. Kana saamamne har'a Awurooppaan eenyutu lakkoofsa kana uumeen dhoksan. Kitaaba tokko maqaan isaa sariqatu taariikii jedha. Hattuu seenaa jedhee kitaaba tokko barreesse hayyuun tokko. Maqaan kitaaba hattuu seenaa. Dhaala saamamne kenni jedhu. Warra dhaala keenna hate. Argannaa ummanni islaamaa argate. Maqaa biroo itti moggaasanii, siidaa biroo itti tolchanii, maqaa biraa kaa'anii fi matsaafa keessatti mana barumsaa keessatti ka ijoolleen keenya barattu ka biraati. Garuu dhugaan jirtu kitaabuma warri faranjii, warri Yahudaa, warri Awurooppaa, Ameerikaa barreesse keessa jira. Lakkoofsi zeeroo har'a osoo duniyaa gubbaa jiraachuu baate teknooloojiin har'a socho'u kun tokko hin socho'u. Lakkoofsi bilbilaa lakkoofsa zeeroo, bilbilli lakkoofsa zeeroo malee hin dalaytu. Xayyaarri bararuuf lakkoofsa kam isa barbaachisa? Lakkoofsa zeeroo. Wanni socho'u kan teknooloojii wal qabatu hundi isaa yeroo ammaa lakkoofsa zeeroodhaan wal qabata. Ulfina kabaja kana badhaasa hagana gahu addunyaa ka kenne ummata islaamaati. Gaafa Qur'aanni mataa ummata islaamaa bane addunyaa tana dukkana jalaa saayidhee sammuu ilma namaa dhala namaa banne. Lammaffaa argannaawwan ardii addunyaa kanaa irra guddaa dachee Eeshiyaa namni argate ummata islaamaati. Eeshiyaa keessa dhalli ilma namaa hin jiraa. Chaayinaa bira tarkaanfatanii addunyaa tana keessa hijiraa Nabi Muhammad irra waggaa 283 waggaa 283 Eeshiyaa keessa deemanii dacheewwan dhalli ilmi namaa ni jiraa jettee takkaa warri Giriik qaroomina guddicha ardii kanaa ka jedhamu takkaa dhagahanii hin beeyne namni bane Khaliifatul Muqtadir ergamtoota inni erge Al-Khaliifatul Muqtadir namni jedhu mootii Islaamaa dur keessa addunyaa keessa ergee jalqabaaf dacheewwan Eeshiyaa namni argate irra guddaa isii namni argate ummata Islaamaati. Ardiin Ameerikaa namni argatee jedhanii mana barumsaa keessa isin barattan eenyu? Kolomboos waggaa 500 dura. Inni kunis Hindii isatu argate jedhanii saayintistii biroo maqaa waaman. Garuu namni Hindii Islaamummaa galche eenyu? Waggaa 1000 dura ummata Islaamaati. Ameerikaan dacheen amma Ameerikaa Kolombostu argate jedhanii mana barumsaa keessatti barreessan. Ka Kolombos kitaaba ofii barreesse keessatti gaafa an dachee Ameerikaa achi cehu ummata Hindii diddiimaa jedhu jira, gurraacha jedhu jira jedhee ragaa bahe Al-Hunuudul Humr ka jedhan. Uffannaa isaanii wayita inni lafa kaa uffannaa ummata Islaamaa bira dabree kitaabban Arabiidhaan barraa'an argatee fuudhee wayita inni Ispeenii galuun fuudhanii jalaa gubanii kitaabni muraasni har'a mana maktabaa beekamaa magaalaa Madrid maal jedhanii magaalaa tana Awurooppaa keessa har'a achi jira haga har'aatti kitaaba waggaa 500 dura Ameerikaa keessaa Kolombos fuudhee galche ka Arabiidhaan barraa'e argate. Eenyu dura seenee jechuu Ameerikaa? Ummata Islaamaati. Seenaa addunyaa keessatti magaalaa Qurxubaa Qurxubaa beektanii takkaa dhageessanii magaalaa Qurxubaa Ispeen biyya jedhu takkaa dhageessanii Andalus biyya jedhu takkaa dhageessanii Andalus jechuun Ispeen taara Ispeen jedhanii sana waggaa 782 ummanni Islaamaa bulche. Magaalaa Qurxubaa qofa keessa bara addunyaan takkaa kilinika dhageessee hin beekne. Bara addunyaan takkaa waan hospitaala jedhamu dhageessee hin beekne. Namni jalqaba magaalaa Qurxubaa qofa keessa mana fayyaa 50tu jira magaalaa Qurxubaa keessa waggaa 900 dura. Jalqaba namni hospitaala ardii tana barsiise Abu Bakr Raazii. Waan isin ajaa'ibu Hospitaala bakka itti ijaaru kaa'uudhaaf tooftaan inni fayyadame qotiyyoo sangaa qalee foon kana bakka saditti baasee tulluu gaara naannoo kana jiru sadirra kaa'e. Inni foon kanaan haala qilleensaa to'achuuf tulluu kana keessaa kan dura foon irratti shame, foon irratti ajaa'ee jijjiirame dhukkubsattootaaf illee qilleensi kun hin ta'u achuma dhiise. Isin galaa jira tooftaan ni fayyadame. Ka lammaffaallee dhaqee ilaala. Isa sadaffaa irratti hospitaala achitti ijaare. Kilinika ilkaanii kophatti waggaa 800 900 dura ummanni islaamaa qaba. Waggaa 600 booda magaalaa Faarisitti hospitaalli ijaarame kasanuu kifilii matakka keessatti dubartiin deettu ay ciiftu. Ka namni dhukkubni garaa yaasaan itti jiru as ciisu. Fayyuu dhufee namni dhukkubsatee galu. Qulqullina tokko hin qabne waggaa 600 dura. Kuni islaama ta'eefan muslima ta'ee har'a amantii kana faarsuuf keessa haasootti hin jiru. Kitaabban duniyaa keessa jira gaffuudhee dubbisuu qaba. Har'a garuu argannaa saayintistoonni waa'ee fiiziksii keessatti Jaabir bin Hayyaan aljabraa har'a maqaan isaatu afaan arabiitiin jiru aljabraa. Jalqaba namni xayyaara magaalaa yaalee daqiiqaa muraasaaf muka gubbaa bararee kufee miilli cabe. Abbaas ibn Firnaas waggaa 1000 dura ummata islaamaati. Dhalataa biyya Iiraaniiti. Abbaas ibn Firnaas jalqaba namni xayyaara yaalee isa. Garuu wanni tokko isinii galuu qabu. Islaamni har'a addunyaa gubbaa jiru biliyeena 2.2 addunyaa kana gubbaa jira. Qur'aanni gaafa san sammuu dhala ilma namaa bane ka ummata Awsii fi Khazraj waggaa 120 ol wal lolaa ture araarse. Qur'aanni qalbii luuyinaatti gootummaa chaarjessee sammuu farshoo dhuytu farshoo keessaa xahaaree qulqulleessee sammuu waan harka ofiitiin uume namni sujuuda bu'uuf dhukkubaa fi dhoqqee fi dhooqaa san keessaa baasee sammuu dura gandummaa fi sanyummaan ganda keessa deemtee gadhee wal nyaattu keessaa qulqulleessee addunyaa min rucaati lganami ilaa rucaati lumam warra ra'ee tiksuudhaan ganda keessatti hafe fuudhee akka inni addunyaa hoogganu godhe Qur'aan. Qur'aanni biyya Hindiititti gaara gubbaa bahanii gaara Himaaliyaa gubbaa bayanii mu'mintoonni azaana baasan. Laga Luwwaar Jaappaan dhaqanii achi gubbatti farda hidhatanii salaatan umman islaamaa. Biyya Sindii toohidaan faayanii Liibiyaa gaafadhu magaalaa gudditti Abdallah ibn Mubaaraktu garba san gubbaa daldalaa ture. Islaamummaa raabsanii bara Habashaa addunyaa gubbatti namni hedduu quba hin qabne gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa Madiinaa Nabi Muhammadii bayanii dhufanii Shawaa keessa qubatan gadaa Umar ibn al-Khattaab keessa. Bara namni addunyaa tana gubbaa naannahee ardiin tun maal fakkaatti magaalaa akkamiitu addunyaa kana gubbaa jiraa duniyaan takkaa dhageessee hin beekne. Ibnu Baxuuxaan addunyaa tana gubbaa naanna'e. Biyya sanirraa ba'ee waggaa 29 addunyaa keessa naanna'e. Kiiloomeetirii 126,000 deeme addunyaa tana gubbaa. Waggaa 29 naanna'ee Bahra al-Ahmar galaana diimaa keessa qaxxaamuree dhufee Habashaa seenee dachee har'a Eeltiraa jedhan taarika barreessee waggaa 600 dura. Bakka amma naannoo Amaaraa fi naannoo Tigraay taarika barreessee achiin gara Shawaa gadi seenee seenaa barreesse. Rixlatu ibnu Baaxuuxaa kitaaba jedhu keessa kaa'e. Sanirraan Somaaleetti naanna'ee Somaaleerraa galaana yaabbatee ardii Keeniyaa dhufee magaalaa Mombaasatti bu'ee waggaa 500 dura seenaa islaamni keessa ture magaalaa Mombaasaa Keeniyaa keessa naanna'ee taarika hagas gahu barreesse. Nu malee ummanni biraa seenaa kana hin qabu. Addunyaa dukkana sammuu keessa turte. Ulee Umar al-Faaruq, ulee Umariin addunyaa nama fassaqee adabne, rahmatummaa Abaa Bakriin nama miidhame rahmata goone. Bilaalii gurraacha Ka'abaa gurraattii gubbaa bahe azaana sagalee Awurooppaa dhageessifne. ولدته إفريقيا وربته آسيا وأنستت لصوته أوروبا. الأهل في الهبشة والشباب في مكة والعمل في المدينة والمنصب على المنارة والوفاة بالشام والموعد الجنة بلال بن رباح. أفريكان دلتي إيشيا كنتي إيشيا قدفتي إيشيا كيسا درقا قمة إسا مكة المكرمة تأرقتي دكان اللفر هركفمي تممي أحد أحد لأنه ذاق قل هو الله أحد. أحد أحد يدي قل هو الله دوجي كأن قل هو الله أحد دوجي نمني قل هو الله قد دوجي تشيراني أصو جسمي إسهال بالليتي باسني إسلام ما كيسان به أبدا. لكا أمية جلا به هلنجي أمية جلا به كعبا قراتي قباء الباسة كبرة نما كلر إسا قوغان إسا قراتشا علمي نما يروسا نتي إرى محمد تقال علم نما كبجي كعبا بك ألفين الرا كعبا الدنيا غن قبا بك ألفين أجرا كعبر أتش قبا باس نبي محمد صلى الله عليه وسلم كبجا ألفين ألا علم نما هجيتك كعلم نما أرقتين أزان الدكن صوت الحق زلزل أركان ساسان وزلزل أوروبا وأمريكان سقالي حق آب سجوسي دنياتنا بلال بن رباح. لا كان ساما من بردر يرو عمر بن عبد العزيز إلما نمانيا تشسو برا دبري بصنا كيستي هلاتي قلب برهر أني موبي يوما عمر بن عبد العزيز كيسة ترى كيستي إجولين هدا سعود عربية كيستي إجولين شمرة وان إجولي وفي هرمه وصفت الأبدو هدا كيس الشمت بكدوري أكا كان يقرأ برا نمني فوق برباد تنجري عمر بن عبد العزيز للا بقى تديسه وجه إنك ينر جدي وجه إنك السن نمني هجي ده برباد تنكوتا مقالا قوتو نمني هجي وفتكارة كيسات نمني مقالا قوتو هيرمسي سفور فوسيسو إن عمر بن عبد العزيز نمني دينين الرجل تملكني نما الرتبة هيك نما نقرا كفل إلا لا بقى إيش تكاد جيسة عمر بن عبد العزيز يهودا اللي نياتك أوفته ومن كريستانا اللي نياتني كوفني كفود أبربادو فود فته كهجي ديمولي هجي كهي قلبني كيبية والقهي مالها قونو أما جدني وجدتوني فني قافنان وأنا قوتن جدين فريق أمدي قربو هدو ولدتك أبا لك أبو سنة كيسة فجأسا بيجي إسلاما تتي علمنا ما ناتك وفي بننسي بيلئن نوصل بنا بسنة كيسة اللي بننسي حقوفه جدين. عمر بن عبد العزيز أستر در هارون الرشيد كلم الصحابة دومستها سهي بكفيت التروبي وانتي بك الجت مغازنك يا قلجني أفريكان أبي أنغونيسا عمر هارون الرشيد بكفيت التروبي يا دومس وانتي بك الجت أنغوكي يا جلجرق مغازنك يا قلجني أستر در بر علماء الإسلام علمي الدنيا كان الرد كان ساقف محمد بن إسماعيل إمام البخاري فرسك كومتك كيلومتري كومشن أصودي مميل الرد أمتي إمام البخاري كيلومتري كومشن دي الدنيا كان دكانك كيساباسو إمام أحمد بغداد الراكعي يمني دفي دكان علمنا ما الرساقف جابر بن عبد الله مدينة نبي محمد الراكعي قال يا أبتي حديث تقفو جاء تقدمي مصري لك إجبتين لك حديث سنقف فوق دي بي دكان علمنا ما الرساقف أستاذ نجاش ريف أسم مالجد بيكمسي لبونا ما بتجري برا دبرني وري مماكم مالجدن نمني وابيكو سيا حاجي سورة نبر Akkammaan si ajjeesuu qabu nama waa beeku ta'uu qaba. Gowwaan ruuhii dafee si keessaan baasu osoo uleen si tumu sakaratul mawti si dheeratti. Namni barate immoo bakkuma takka qofee tuqeetiin duniyaarraa si galcha beekaan si ajjeesu jechuun dubbii dhugaati. Ajjeecha irrattuu beekumsi hin faarfame beekaan si ajjeesu jedhama. Addunyaa dukkanoofte ampuulii beekumsaa namni keessatti hidhe. Qoma shirkiin dhoqqaa'e. Najisaa'e namni toohidaan qulqulleesse shaaworii toohidaa seensise. Eenyu ture? Addunyaa takkaa haddasanaa akhbaranaa qaala kadaa qaala al-Bukaarii takkaan dhagahinutu duniyaa dhageessise. Addunyaa takkaa salaatan beeyne, xaharaan beeyne, wudu'an beeyne, dhiqachuun beeyne, cirachuun beeyne. Nutu rifeensa irraa cire ummata Islaamaati. Bara namuu ibidda ibiddaan jilba jilbaan ganda gandaa wal fixee wal harcaase. Akkasii miti jedhee fuuldura dhufee Suhaybiin Ruumirraa fidee Bilaal ibnu Rabaah Habasharraa fidee Hamzaa walitti obboloomsee al-ukhuwwatu fi ddiin jecha tana qofaan hoggantoota dhibban dhiibba addunyaarra fidan jedhee kitaaba barreesse. Maayikil Hert kitaaba barreesseeti achi keessatti wanni Muhammad adda ta'uun jedhe. Addunyaa tanarra Maayikil Hert amantiin isaa Yahudaadha. Nama amma lubbuun jiru. Hojjettoota warra naasaa keessa hojjetu. Naasaan beektaniimi? Qorattoota addunyaa kanaa qorattoota hawaa ka jedhamu beekamaa naasaan achi keessa hojjeta har'a. Hoggantoota dhibban addunyaarra dhiibbaa fidan jedhee barreessee Muhammadiin tokkoffarra kaa'e sallallahu alaihi wasallam. Sababni isaa duniyaa tanarraa mootiin tokko jecha obbolummaa jedhu dhufee addunyaa sanyii fi bifaa fi waan gargaraatiin adda facaate kana tokkoomse Muhammadiin malee hin garre jedhe taarika keessatti sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gaafa namni humna qabu isa humna hin qabne duyda cabsee kutee ka qabeenya qabu isa qabeenya hin qabne agabuu bulchee gabroonfatee gurgurate ilma namaa. Nabi Muhammaddu gabrummaa nama gabra ta'e gabrummaa keessaa baasuun jannata akka nama galchu addunyaatti hime rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam. Salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi. Walumaa galatti ulfinaa fi kabaja hagana gahu, badhaasa gatii hagana gahu, jijjiirama guddicha addunyaa kanaa durirraa qabee haga har'aatti kan fide beekumsa. Ummanni hin baranne ni baay'ata malee barakaan qabu. Ummanni hin baranne ni nyaata malee umritti hin quufu. Ummanni hin baranne hanga fedhe uffatullee daalacha fokkotaadha. Ummanni hin baranne beekumsa hin qabne haga fedhe wacullee hin dhagahamu sagaleen isaa. Ummanni hin baranne qabeenya isaa osoo inni asitti miilaan irra deemu ka biroo dhufee qotee biqilchee nyaatee gabbatee biraa gala. Inni ilkaanuma adii alanshee fi gadi liqimsu ta'a. Inni garaa ta'ee ta'a. Ati immoo ilkaanuma ta'ii taa'i bara kulli hin baratini. Daakii fi waan inni asii ol naqu. Waan inni afaan kaa'atu hima daakiifate. Ummanni hin baranne akka ilkaaniiti. Ilkaan daakuu malee takkaan nyaanne bara. Takkaan gabbanne bara. Xuraa'uu malee takkaan qulqulluufne ilkaan. Waan ilkaan asii alanshee gadi liqimseen jasanni guddatee furdate. Ummanni hin baranne ilkaan ta'ee ta'a qaama keessatti gaheen isaa daakuu inni bulleessu ashkara ta'u ajajamu. Ummanni hin baranne kaleessi isaallee in du'a, har'i isaallee ni awwaalama, fuuldurri isaallee wallaalama. Namni kaleessi harkaa bade har'a hin qabu. Namni har'a hin qabne borillee hin qabu. Akkasumaami har'i guyyaan dilbata miti. Dilbata ta'uu maal hin barre? Waan kaleessi maal ta'eef? Waan kaleessi guyyaa sanbataa ta'eef. Osoo kaleessi sanbata ta'uu nu harkaa badee har'a dilbata ta'uu hin beeknu. Har'arra dhaabbannee silaa bor wiixata ta'uu beekna. Wiixata maal jettanii isin warra naannoo kana? Dafinoo? Dafinoo jedhama naannoo kana wiixata dafinoo fi facaasaallee jedhamami kan itti aanu jechuudha. Facaasaa jedhanii na fakkaata. Kaleessi osoo nu harkaa badee har'atu nu harkaa wallaalama. Osoo har'i nu harkaa badee bortu nu harkaa gatama. Kanaaf ummanni barumsaa bakka hin qabne, ilmaan isaa hin baranne, ofii of bulchuu hin danda'u, ofii of hoogganuu hin danda'u. Bara kulli imimmaan haqataa jiraata ummanni hin baran. Furmaanni guddaan rakkoo hunda akbaru musiibatin alaa wajhi al-ard al-jahlu wal-juhalaa. Musiibaan guddoon ardi tanaa wallaalaa fi wallaaltota. Yoo har'a wallaalatti hin duulin guyyaa tokko wallaaltota duuluun oolu. Sunduuqu duniyaa kitaaba jedhu tokko keessatti mootii biyya wayiiti maqaalleen lahu addunyaarraa moototiin biyya isaa ziyaarra jedhanii dhufan. Gandi guutuun immoo kadhataa qofa kadhattu hojiin qabu manni tokkochi. Gandi guutuun kadhataa uffata darsa ciccitaa kan uffatanii oli gayyaa'an. Moototiin duniyaarraa dhufte na kolfiti jedheeti kadhataa kana guutuu wali haree gaariirra fe'ee bahra fidee doonii yaabbachiisee falammaa tawassaxa albahra agraqahu wayita qixxee bahraa gahe garagalchee fixe. Isatu dura hiyyummaa irratti hin duulin kanaaf hiyyeessa lafarraa fixe. Namni har'a hiyyummaa irratti hin duulin guyyaa tokko hiyyeessa lafa fixa. Wajjin saalfatee wajjin qaanfatee jechuudha. Namni har'a wallaala irratti hin duulin guyyaa tokko wallaaltota lafarraa fixuun isaan oola. Namni har'a dhukkuba biyya keessa deemu irratti hin duulin guyyaa tokko dhukkubsattoota fixuun isaan oolu. Yaaluu dadhabee waan yaaluun dhabee. Utubaan dachee kanaa waa sadi qofa. Jireenyi mootiin fedhe yoo dhufu waa sadan kanarra dhaabbatee biyya bulcha. Tokkoffaan nageenya. Lammaffaan diinagdeedha. Sadaffaan fayyaadha. Asirraa wanni hundi tartiiba'a. Jireenyi biroo gaafa sadan kun tole utubaan jireenyaa sadan kun tole jireenyi hundi sirraa. Sadan kana immoo Nabi Muhammad hadiisa tokko keessa waliin qabe. Kitaaba addunyaa dubbiftan sadan kanarra dhaabbata bulchiinsi biyya kamuu. Ka asirraa hafeen bulchiinsa birootti tarkaanfate waan biraa. Man asbaha minkum aaminan fi sirbihi mucaafaa fi jasadihi indahu quutu yawmihi. Man asbaha namni lafti itti bariite jedhe rasuuli rabbi. Aaminan fi sirbihi. Sirbihi jechuun afaan Arabiiti. Sirbihi jechuun sirbi jechuun afaan keenya sirbi jechuudha mira dannasiidha. Ka Arabaatti immoo faallaa sanii hiika hedduu qaba. Takka ganda, takka karaa, takka imala, takka biyya yookiin immoo maatii. Namni maatii isaa yookiin karaa deemu keessatti biyya jiraatu keessatti ganamaa wayita lafti bariitu biyya nagayaa, maatii nagayaa, imala nagayaa keessatti lafti isaa bariite jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Mucaafaa fi jasadihi qaamni isaa ka fayyaa qabu jedhe lama. Waa'ee fayyaatii mire kun ka jalqaba maali? Nageenya ka itti aanu fayya ka sadaffaa cindahu quutu yawmihi waan guyyaa san nyaatu yoo qabaate diinagdee beeki. Faka'annamaa xiizat lahu addunyaa bihadaafiirihaa. Akka waan duniyaa tana guutuu walitti qabanii isaa kennanii jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa jechuun jireenya jechuun sadan kana. Tokkoffaan nageenya. Nabiyallaahi Ibraahiim gaafa biyya Makkaa dhaqu nyaata dura maal kadhate Rabbi? Nageenya kadhate. Rabbi ij'al haadhaa baladan aamina warzuqhum. Tartiibni akkana. Yaa Rabbi biyya kana biyya nagayaa naa godhi jedhe. Biyya tasgabbaayaa naa godhi. Waman dakalahu kaana aamina. Rabbi illee awwaateef bar. Warzuqhum min athamaraat. Waan jarri sooratanillee firaafiree gargararraa itti naa dhangalaasi jedhe Ibraahim. Nabi Muhammad illee awwala maal tokkoffaa godhe? Maal tokkoffaa godhe Nabi Muhammad? Jireenyuma waan jedhamu. Nyaata dursee. Maal godhe Rasuul? Nageenya. Itti aanee maali? Fayya. Itti aanee diinagdee. Arkaana Islaamaa laali. Kam arkaanul Islaam? Khamsa. Shaniimi. Ka jalqabaa maali? Shahaadatayni. Ka lammaffaa maali? Salaata qallaba ruuxiiti. Ka sadaffaa hoo? Zakaa qallaba qaamaati. Zakaa fuudhee diinagdee fuudhee amantiin Islaamaa ikonoomii fuudhee meeqa farra kaa'e? Arkaan Islaamaa keessa. Ikonoomii meeqa farra kaa'e? Sadaffarra kaa'e. Ikonoomii fuudhee sadaffarra kaa'e. لأن المال أركان الدنيا والدين، ركن الدنيا والدين. ملكني دينك دين ركني جريني هرآتي في كبروتي في الله. شرطي صلاة كيسا تكمالي ستر العورة هجو فتشو نامي سترجو هجو كان نمني مالين بيتتا مالين بيتتا نم ملك أسن في دوفا مالك هجو قبا Dalagachuu qaba akkasimi salaata keessa akka itti birriin seente laal. Salaanni jama'aatti haajama salaata jama'aa. Salaanni jama'aa maalitti haajama? Maalitti haajama? Masjida. Masjidni hoo maalitti haajama? Ijaarutti haajama ijaaruun hoo mallaqatti haajama. Agartee akka itti wal qabatu. Hajjiin arkaana islaamaa keessaa isa shanaffaadha. Hajjii deemuuf namni maal gochuu qaba? Mallaqa qabaachuu qaba. Barumsi utubaa jireenya ardii kanaati. Barachuuf namni waan ittiin baratu, nama baratu sanii waan kafalu, biyya keessa dhaqee baratu san waan karaa ittiin deemu qabaachuu qaba mallaqa. Rasuulli Rabbii shirkii, kufrii, adaaba qabrii walii qabee maganfate rasuulli. Faqriin maali? Hiyyummaadha. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر يا رسول ربي. لا الشرك تكيد كفري لما التاني هو عذاب قبري فقري عذاب قبري كفري تك فقري لما عذاب قبري سدي رسول ربي ولدت أنسي مغنفتي يا ربي سدن تنرانا براري جدي بر شركي رالي هيم رالي عذاب قبري رالي عذاب الفقر وعذاب القبر عذاب كل من الدنيا تنقول عذاب الفقر عذاب فقري دنياتي في عذاب قبري آخرتي. إسلام ما كيسد لقتشون أباك أبينيا تؤون أبا مليونرا تؤون ترك أماكينيا هندكين قبينيا مالي جرون هيكن قبضو قبينيا مالي نمني ألفين قبضو قبينيا مالي أمانتين كين كبجم قبينيا مالي سقلين كين أقهم مرقي كين لين كبجم وقبينيا مالي كناف قبينيا الدنيا تنقبتي مدي قبينيا الدنيا تناتوفتاك كاي إسلاما وهندك يسد الدنيا تنا سرارة جرينيا كلا فكائه أمة إسلاما تري دالا ساممني قفا جنة حفنمو دالا بيكم سد ديبيني دينك ديد ديبيني والفينة دراني ديبيفني إلما نماتي دالا نماتي فرماتا تانا جتمي إن شاء الله هر أراك أبي كبرم سادورة بكدبي قراتي إساها جلقب أكادامي إساها إقرو برمسي عمرين جرين يكون قوتون برمساف يرولا عمرين قوتو برمسي يرو مرتاعن قبل يرو قوتو براتشو دلقات سچؤو tokkummaadhaan wal quba qabaatu addaan faca'uu fi garee fi garaa wal qooduu dhabuu har'a booda jireenya guutuu jireenya hiyyummaa tasalphinaa tawallaalummaa hunda nurraa jijjiiree ummata guddatee jijjiirame rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf amma natti fakkaate dubbadhe na fakkaataa waan dubbatame waan haasa'ame ummata galma kana qofa keessa dhiisee bahuu miti galma barbaanne san nama biraan gahu rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah da'wa.